Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan, hordoftoota, daawwattoota keenya? Bakka jirtan nageenya isin wajjin haa jiraatu. Guyyaa har'aa maal qabadhee isiniif dhufe? Channel irratti argamu kun, viidiyoo kun kan waraabuuf eenyuu fi Jadiidiif waraaba. Jadiidii wajjin qaxaroo qabna. Jadiidii waamee jira. Amma dhufu jira naan jedhe. Sababbiin is waamellee, Jadiidii wanti barbaadeef illee, Jadiid akkuma argitan ijoollee ofii dhiiset olii gad deemaa jira. Amma maaliif ijoollee tantee dhiistee deemtaa jedhee ni gaafadha jechuudha Jadiidiin. Maaliif ijoollee tantee dhiistee deemtaa? Sababbiin ijoollee gattee deemtuuf maali? Dhugaa dubbachuuf, Jadiid nama cimaadha. Ijoollee isaa achi Yaman irraa kaasee osoo waa takka hin sodaatin, maal hin jedhin, Rabbima tawakkalateet fuudhee karaa baaratiin fidee galeeni qal jedhee fidee. Durallee haalli mijatuu fi dideet karaa Yaman achi deebi'uuf jara dhufa jedhee osoo eegu, akka hin gaafadhee turetti jarri ni dhufti, ni galti jedhee osoo jara haala mijeessee eegaa jiru, isallee paaspoortiin ba'uu fi didee, haalli mijatuu fi didee asii achi deebi'uuf irraa turee jennaan, jidduu sanitti yaa'u caqacaqee ni uumamaa, namni addaan fagaatu. Jidduu sanitti irraa asitti turee, biyya keessa turee, gaafa inni asii ka'eetiin paaspoortii fudhatee maal jedhee biyya dhaqu, akka inni yaadatti hin taane fi wanti barbaade guutuun akka inni barbaade sanitti isan eene. Sababaa saniif wanti inni godhe, dhaqeetumaan yaa'u ilmaan ofii guurrate biyya gale jechuudha. Isinis du'aa godhaa fi Rabbi haadha manaa, haadha ijoollee isallee fideefit Rabbi walitti deebise. Namni tokko eega ilmaan hore booda adda ba'uun waan bareeda miti. Yoo sheexaana taate malee ilmi namaa ittiin gammadu. Kanallee sheexaanuma jidduu seena. Yeroo tokko abbaa, yeroo tokko haadha. Ijoollee irraa adda baasee ijoolleen haadhaaf abbaa malee guddachuun hedduu ulfaata. Waan nama jibbisiisullee. Du'aa ima goona. Rabbi jara lamaan walitti fideetiniin isillee nagaan gara biyyaa galchee, ilmaan isiitti deebitee, ilmaan ofii ka isaa wajjin isa gargaartee isaa wajjin guddistu haa godhu. Hanga har'aa Jadiidii wajjin na argitanii hin beektanii. Ani finni takkuu viidiyoo wajjin waraabnee hin beeknu samooni, garuu Jadiid gaaf bismillaa jedhee biyya tana seenu wal argina jirra jechuudha. Guyyama ijoollee fudhatee baara gubbarra bu'u wal argina jirra. Achi asillee waluma argu jirra, garuu viidiyoo wajjin waraabaan turre, viidiyoo illee waraabne maal hin jenne akkasi. Har'a yeroo jalqabaatiif viidiyoo wajjin waraabu deemna. Isa argee jira. Yeroo Jadiid dhufu kana gaggaafadha. Aluma kanatti manallee ol hin seenu. Aluma kanatti waan si gaafachuu barbaadu jira. Maaliif ijoollee dhiistee deemtaa? Yaa bilbila illee gaggaafadhee jira. Kanaaf mee viidiyoo illee waraabee isa gaafadha jechuudha. Waan inni jedhu wajjin kan laalu ta'e jechuudha. Haa dhufu, ni gaafadha. Innis deebisaan isaa maal akka ta'e wajjin kan laalu ta'e. Asumaanuu, kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, warroottan YouTube bitachuu barbaaddan, akkasuma Facebookaas bitachuu barbaaddan, peejii gurguddaa warri bitachuu barbaaddan, lakkoofsa bilbilaa kanarratti nu qunnamaa isiniin jenna. Akkaataa itti miidiyaa kanarraa maallaqa argachuu dandeessan hundaa'uu isin barsiifna. Guruppii keessa isin isin barsiifna. YouTube bitachuu warri barbaaddan lakkoofsa bilbilaa kanarratti nu qunnamaa isiniin jaa. Ayi Jadido. Maa turte ree? Qaxsi eega. Ijoolleedhaan nama bira ofirraa kaa'ee dhufe. Nama bira kaa'uun dhiistu beekammas. Yaaliin dalee dumattiin kaatti himee, kana godhi, kana godhi jee ijoollee sassobee Eewa. biraa dhufe malee nama birallee waan kaa'u. Hin dhiistu. Akkasi akkamitti? Ijoollee dalee dhufuu dhiisuun hin ta'u beeki. Dalee miti, xiyyoon ka teenyaas ni jirti. Eewa. Dalee duunis ni jirti. Lachootu ni jiran. Eewa. Akkasi. Amma wanti sitti ajamee si waameef hajaa xiqqoo takkaaf si barbaade. Hajaan sunis maal yoo taate, ati yoo si ilaalu cimaadha. Nama ijoollee tantee guddisuuf ta'u. Inshaallah. Ijoollee guddisuun taataan guddistaa, maashaallaadha. Dura Tattaafannaa. oma guyyaa takka illee wajjin bultuun si'a duraan. Ay, ilmaan ofii wajjin- Maaliif waan dubartiin dandeettu ilmi dhiiraan danda'a jedhee yaadu ani. Waan mana keessatti qaama isaanii dhiquu, rifeensa tolchuu, paamparsii isaanii irraa jijjiiruu, nyaata isaanii godhuu, waca isaanii danda'u, taan baadhatanii taan ciibsuu. Dhiirri olii gad deddeemee dalagaa humnaa dalagee kaan kaan fide malee, waan dubartiin mana keessa azzabamtee gubattee gootu kana guutu dandeettee hin goote jedhee yaada hin qabu. Ati maashaallaadha. Si argee jira, cimaadha. Goote illee, baratte illee, haaluma kanaan Maal itti dirqama fufnaan nama goosisaa beektaa? Haadhallee abballee ta'uun waan guddaadha. Dandeettiidha kun. Kanaaf maashaallaa sirra jedhee jira, haaluma kana itti fufi. Garuu wanti si gaafatu barbaade, ati ijoollee akkami dhiistee guyyaa kana hunda turtee deebite? Ati ijoollee eenyu dhiiste? Maaliif dhiistee deemte illee sababbiin? Sababiin itti dhiisee deeme wooma dantaa teenyaati. Wanni sun naafis ni mijataa hin mijatus hin beekne yeroo sanitti. Garuu numaan laalaa jeetiin amma dura osoo as hin deemin bakka san dhaqee dhufe. Waan wayii godhee dhufe, waan san amma himuullee hin taatu. Maaliin wanti Gizuma goote? Wanni sun waa ta'een himuu barbaade nam tokkotti illee. Eessa dhayxe mee islaama? Itoophiyaa keessaa miti, bakka biraatti. Bakka biraa dhayxe? Jaartii fuute maali? Jaartiin fuute lakki. Namni hundi jaartuma fuute naa Haaloo. jaalanni. Dhiistee achitti jaartii fuutee dhufte moo? Ara jaartiin fuudhuun Maal amma gootee dhufte ree? Jaartii nama jaartii fuudhuun fakkaadha nama fakkeenyaaf. Yoo Yeroo sanatti eenyuun natti heerumaa ilmaan kanaa wajjin? Ni jirti dhalaan natti heerumu. Maaliif deemte ree? Wallaahi haajaa fardiidha, uuma dantaa ijoolleetii fi anaaf na fayyadu wanni suni. Sittiin hima inshallah, yeroodha, yeroo wanti hundi yeroo qabdii mire. Inshallah yeroon gisee geesse sinittiin hima. Aywa. Sanumaafin deeme, garuu an guyya lamaan dhaqeetiin dhufa jeetii waa hunda fixadhee deeme. Namni gaa akka karoorfate wayi taate ree, wanti hundinuu yookaan irraa gaditti yookaan bira kutti guyya 8 taa'ee dhufe. Gizeen dhufus kun ogaa ijoolleen jadiid bade jaanii kaan gaara keessa na barbaada, kaan na barbaada silkii. Ati akkamitti osoo namaan hin mari'atin, osoo namatti hin himin bakka akkana dhaqaa dhimma deemtuuf illee nama tokkottis taatu himuu qabda arrosu. Hin bar, namatti hime, Caaltutti hime, ijoollee na jabeessii jeeni biraa deeme. Aywa. Bakka bakka san Caaltutti biyya ollaa kana dhaqeetiin dhufaan jeeri. Bakka dhaqee dhufe. Haajaan sunis alhamdulillah naa mijattee jirti. Moo Yaman dhokattee deebite? Yamani silaa Yaman dhaqee bareedaadha. Yaman yoo dhokattee deebite yoo jaartii ilaaltee Yaman deebite guyyaa yaadde moo? Jaartii. Jaartii yaaddee dho'isaan ol argaa jirtamu nu dho'istanii. Maal isin dho'isine, wooma ijaan argitan. Isinimmaa dhiisimmaa, isinimmaa isin beekne jira. Wanti Nu fuulduratti hin fakkeessitanii ofii dho'isaa ol argitan. Akkasii miti. Dhaqxee deebite Yaman. No, no. Bakka biraa ammoo bakka dhaqxu hin jiru. Yaman hin dhayne. Moo dubartii biraa bira tafuutee kanaan dura qabdu jirti, isii bira dhaqxee dhufte moo maali ree? Eessa dhaqxe ijoollee Amma gatte? fuudha faa. Wanti himuu sodaattus sodaachisuuf maali? Ta fuudhaa tana niyaan human qaba, garuu ammaaf miti. Niyaan hin qaba fuudhuudhaaf. Garuu wanti hundi tartiiba qabdi. Amma waan sana osoo na gaafachuu baate waan biraa faa na gaafatte. Waan biraa maa si gaafadhaa miti, jalqabni tokkuma, yoo fuutellee haadha ilmaan teeti taatu laaltee fuudhuu qabda. Inshallah. Fuudhuu keetiin duratti garuu osoo abdiin kutin dura jaartii tantee deeffatu maaliif hin yaalle haadha ilmaanii? Maaliif? Ijoolleen ayyaadaan guddatuun hagas hunda faayidaa hin qabdu. Miidhaa guddaa jira hin beektaatis. Ayyadaa ilmaaniif hin taatu nu hin dhabamtu. Hin dhabamtu. Numa fuuna sasanii. Amma ta waa'ee bultii kiyyaa kana beekta, waan dhumate sana osoo itti dhibni waan biraa faa akkasi. Ta ijoolleedha ammoo, ijoollee namni gizee dhalu mari'ateen dhalu. Niin harkadhaa jeetti yaadeetiin dhalee ilmaan kana. Akkasuma duraatti osoo dhaluu barbaadu baadhe hin dhalu. Niin dhalaa jeetiin dhalchee an itti laffee guddisuun dirqama kiyya. Kanaaf wanni inni deemee badeefis dantuma ijoolleetiif malee ijoollee tana darbee waan biraa yaadee fuudhuudhaaf ta'ee kan deeme hin qabu. Akkasii jechuu barbaadde. Ati immoo maaltu si aarsee, ni aarte moo na arifatte moo maaliif na yaamte garuu? Egaa. Ani si galeet, atillee yoo argite ilmi namaa osoo deemu waa ta'uu mala. Yoo akkas waa taate ijoolleen tanteetillee na biraan qabdu. Si galee. Yaw si rifachiisa, sillee fi ijoollee illee rifachiisa. Si galee, ati waa ta'uun sa'aatii kana ati of eeguu qabda, ijoollee teeti jiraachuu qabda, akka argite karaa argite deemuu hin qabdu, akka argite socho'uu hin qabdu, abbaa argite hojii wal loluu hin qabdu. Ganda namni deemu bakka suusii kanneen dhaquu hin qabdu, bakka itti qamaan, bakka zaafaman jiru, bakka girrigirriin jiru, bakka namni wal lolu, bakka yaa'iin jiru dhaquu hin qabdu. Maaliif? Uf yaaduu hin qabdu tam. Maani? Ati aariidhaan amma abdii kuttee waan barbaadde gochuu dandeetta, akka feete ta'uu dandeetta. Si galee miti amma? Garuu kan ijoollee yaaduu qabda, daa'imman xiqqishoolee waan takka hin beekne tanaaf yaaduu qabda. Isaanii jecha jiraachuu qabda. Osoo namnuu kaballaan si dha'e Ara cal jeetii nama sanii wal dha'uu dhiisteet, maaliif ijoollee santee jiraachuu waan qabduuf. Dhugaa keeti. Kanaafuu wanti gochuu qabda akka argitetti jarjaruu fi waan taane murteessuu hin qabdu jecha maafi simaaf rifadheeti malee waan biraati miti. Dhugaa keeti. Ijoollee illee yaaduu dirqama waan ta'eef. Nama namaa yaaduutu namaa rifata. Nama wal beekutu wal yaada. Galatoominaa yaaduu keetiifis. Ani immoo wallaahi dhugaa rabbii dubbachuudhaaf waa hunda jireenya kiyya kana dhiiseetiin jira. Maaliif? Ilmaan kanaa jecha dhiiseetiin jira jechuudha, waan hundaa'u. Kanneetiin jira. Jireenya ifumaa if kanneetiin jira jechuudha. Isaanuma gammachiisuu irratti xiyyeeffadhee jira. Waan biraa waan akka waan inni duraan godhu waa hedduun dhiiseen amma. Bakka duraan deemu bakka Dirqama. Waa hunda dhiiseetiin jira. Ijoollee wajjin oola. Ijoollee biraan oola. Gabbaan wajji gabbaana. Kalaas dalagadhe gale. Dalagaas haa biraatis Rabbi nutti haa kennu. Eewa. Dalagaas barbaaddannee dalaganna. Inshallah bakka khalaas. Waan biraa takka Dirqama yaadu. Dalagaan biraatu sin barbaachisu ati yoo itti cimtee YouTubeii keessatti dalagde, si galee miti, itti cimtee manuma keessatti viidiyoo YouTubeii osoo qabdu rakkadhee kijibaa beektaa? Kijiba. Qaanyi dhalle dalaga namni suuqa tokko osoo qabu, suuqa osoo hin banin keessa ciisee gabaan hin jiru jechuun hin ta'u. Hin ta'u. Namni YouTubeii qabu rakkadhee yoo jedhe waan biraati, rakkoo biraati. Rakkoo biraati. YouTubeii qabaatte isumarra cimtee dalaguudha. Hordoftoonni immoo likeii fi shareiin godhanii hin daawwatanii, sanirraa galiin ni argama jechuudha. Galii achirraa argattuun ittiin jiraataa Ittiin jiraata. tabiraatiin walitti qabatteetiniin dalagaa biraa uumachuu hin dandeetta. Mallaqa keetiin uumta dalagaa. Dalagaan callisee lafaa ka'ee hin dhufu. Dalagaa uumuulleef mallaqa barbaachisa. Mallaqa san fiduuf dalaguu barbaachisa. Dalaguu san dalaguuf YouTubeii illee dhiisuu hin qabdu, osoo YouTubeii qabdu immoo rakkadheen Qaanyi. Dadhabbiidha yookaan nama argitee callisee argitee mallaqa namaa qofa taa'ee eegu, ka harka namaa qofa barate argitee sammuu ofii dalasiisuu dideetiin ka harka namaa barate, Sanuma. ka islaanummaa ka barate, nama hin dalene yoo ta'e malee, osoo YouTubeii qabu rakkadheetteetiin yoo ka jiraatu taate, jalqaba sammuu kan kee rakkiste malee wanti rakkatte kiisii irraa rakkatte hin jiru. Gammachuun Yoo hin sammuu jirtu. kan kee dalasiiste ni argatta. Ta namaa eeggatu irra immoo teetuma caala, maaliif birrii takka filaman taane. Kanaaf itti cimtee dalagdee, ijoollee qabda. Callistee har'a nyaattee dhuguu qofa osoo hin ta'in, ijoolleen tan teetuun yoo mana kiraa keessa jiraatte, mana kiraa keessaa baasee gaaddisoo itti godhuu qabaan dirqama. Ijoollee mana gochuu qabaan. Achiin booda osoo akka isaa anuu waa ta'e, osoo akka isaa wanti Rabbiin ol ture, nu hunduu waggaa 1000 jiraachuuf hin uumamne. Hin uumamne. Gaaf tokko kararraa ima kunnaame. Nima kun. Yoo kararraa kun ilmaan teetu maal nyaatti? Guyyaa takkaaf lama namni si nyaachisuu hin danda'a, achi booda maal taati? Jarallee itti yaadanii dalagaa dhaabbataa wayii banuu. Bal'isanii achi yaaduu bareedaadha malee wanti olii gadi abdii kukkutanii wanti jechuun hin barbaachisu. Kanaafuu waan hundaafuu adama jajjabaadhu, ijoollee san jabeessi, guddisi. Taafteef hojjumaan jirra. Inshallah. Viidiyoo kanallee waraabuu jira, hordoftootatti himeetiniin mee jadiidin maaliif akka bade gaafachuu qaba. Kanaan durallee viidiyoo koo hojii waraabnu namuu nu argine. Ufuma wal argine nu se'anii. Ufuma wal argine nu se'anii, kanaafuu viidiyoo kanallee simaaf waraabe chaanaala keetii irratti gadhiisna. Akkas jajjabaadhu hin jenna. Olii gad dhiistee ijoollee guyyaa takka illee yoo kadeemtu taate namatti himuu qabda dirqama. Namni si rifata, ijoollee illee rifatti. Rifatti. Galatoomii. Akkasii. Hundaafuu kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, viidiyoon gaagee waraabamaa jiraate. Asumaan naaf Sa'idoon osoo akka dhufeen yeroo jalqabaa namni naqee bare isaa fi Muktaarii fi Caaltuudha. Wajji jirra jechuudha. Isaa namni dhugaa viidiyoo wajji waraabuu baatus waa wal bira hin jirre haasa'uu danda'a. Mana isaa ni dhufa, mana keenya bira dhufanii waan takka takka ijoollee hojii tattaphachiisanii ni deemanii na quba qaban jechuudha. Viidiyoo wajji waraabin malee Viidiyoo garra. wajji waraabini malee waluma quba qabna. Garuu amma gaa waan jabaatee viidiyoo isa itti waraabise hin beekne, naarifateetuma gaa waan ni maraate. Si ijoollee dhiisee babbadu kanas namnummaan han jedha. Namnummaan An bilbila illee si gaafadhu naan deebista. Hordoftoonni garuu sin gaafannu isa. Sanumaaf. Galatoomi. Akkasii kabajamtoota keenya, wal quba qabnaa jechuu barbaadeeti. Asumaan gurra isin calawu warri quban qabne. Akkasii nageenyaa jiraadhaa, galatoomi atillee Sayyidoo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoo kana keetirra gadhiisna. Baay'ee Baay'ee baay'ee. galatoomi.